Anas jiraachuu, inni immoo biyya jiraachuu isaatu anaan baay'ee. Okay, miidiyaa kanarraa asati akkas tudha. Bakka isuma nan amantu. Inni kun Tokko isa dhiisi kaashee barbaadda taanaan. Isa immoo dhiisaa reennaani inni isin haasa'ineetti. No, live qaluu qannasi bakka gaafa live galtu waama haasoftuuf qofa haasa'itii bahii bakka. Annasuu miti, ani TikTok isa guddaayyuu kenneef isa xinnaa nan guddifadha. Inni naanaa amanuun barbaada malee. Bakka namni isuma miidiyaa irraa kana intini si jedha, isuma miidiyaa irraa kana wayii si fakkeessee haasaa beekte gaaf sitti haasofna. Bakka bicha yooni jaalalan ani qabu, jaalala walii qabnu sitti hin danda'u garuu. Namni sun si jaallachuu sure taatee garuu sole ani amma isa yeroo hunda suspense taatee dhangalaatu tokko na aarsanan shit or shit bullshit goddamn it qoftonni isolan. Qoftaninetiin gaafatu, inni kun qoftaninetiin Sole gaafatu. Qoftannee dhiyaabbee gaafata akkas bushaan taatu bakka nan gubadhan, onnee kun na gubata. Gubachuu miti kaayyuuni, kanaaf ikkoo gubachuu miti, bakka maal jedhu. Isheen hiriyaa qabdi jechaadha, kunoo qawween. Nama hiriyaa qabu jaallatte. Qawween hin beeku. Qawween hin beeku. Si leenci la leenci akkas ishee biratti afaan banee natti dhufe afaan isaa keessan seenaan. Dhugaa Waaqayyo. Isheef jecha. Bayyeesus. Ija koo jaalladhu ishii irratti hin seene. Ati bakka akkas taanaani sole nama sana Immoo inna ishee miidiyaa dhiisii isheedhaan miidiyaa dhiisii aarsaa kaffali. Mucaa inna isheen na gorsitu yooni inna isheen. Ani jaalala bara elementary qabeeni soolaniiti malee kun jaalala bara. Noo dhiisaa bee, durba bareeduudhaanuma nama qaba. Rakkisaadha. An keessa kamirraa jira amma? High school. Jaalala. Jaalalli An keessa dhugaan nama qirfamaa aarsati gaafa si ilaalu. Ayyo ayyo. Jaalala ayinatii isaa aannanee bira jira, gooftaa koo, ani maalitti si. Bicha yooni kabajni ani ishiif qabu, I don't know. Oh my God. No, sole dhugaa rabbii ilaa faana haasawuu eegalte taanaan, si faana naasofti taanaan, miidiyaa kana bakka jiramni ayyamsiisiiti, yeroo isheen seenisiin jettu jiramni bakka sammuu ishee waan eegu godhiin. Ishi seettee walii galtaniittu taanaan. Akkam haasaa ishee irraa gaafa laaltu moo waan ishi seettudha? Waan ishi seettu maal, abbaa ishee na diddiree na diddiitiin beeke. Sana amanuu diddeedha malee yooni. Si namanni taanaan rakkisaadha kaan immoo. Isa immoo akkamittiin TikTokii dhaabuu jechuun ikkoo qabsoo. Si namanni taanaan si jaallatteetti jechaadha beeka. Qabsoo adda. Si namanni taanaan si jaallatteetti jechaadha beeka. No, kan jinjanaa dhiista soli. Kan jinjanaa dhiiste normally liveiin galta, garuu isa bakka achii qota janajjantu dhiista jechuudha. Nama yeroo meeruu jaallataa. Nama yeroo meeru jaallatee rakkata yooni. Yesuus. Inni Qawwee natti hime, maqaa ishee natti hime WhatsAppiidhaan abbittiin bara. Gaafuma sargii hin beeku, maa beeka yooni, dhugaa Waaqayyo hin beeku. Dhugaa jedhe. Nama tokkotti ilaani, nama oskeen beekuu isa qofan oksee jira amma laphee koo keessa. Anatti himi bannaati. Namni beeku eenyu asii beektaa, intala ishee sila seente bichaaf beeka. Eedhaa soola. Ha? Ee. Oh, biyya tafayyadu. Iyyi bayyoo. Een immoo eenyu bayyooni? Dhugaa sadaa. Eenyudha een? Yooni ani immoo ishee sana maasrajjaan qaba. Dhugaa. Dhugaa Waaqa. Masrajjaa Een taate immoo eenyudha barreessitii yooni? masrajjaa. Ishee kamii aannane? Maali gaa? Isiin gadi taana faffannee afaan keessa keenya. Ati immoo naa ergi ee. Baay'ee amma TikTokii koo isa 100,000 nan dhaba iddoo kanaa, so nama harka gala inni. Aanane barreessi masrajjicha. Bachi maal abbaa keessa? Maal masrajjaadha taanaan maaf dhossita ree? Hundee maalifan dhosama? Maa Sitti himu kaa. maaliif hin hoksaa maal beekta? Maal beekta ammoo Najjoo Abiishi. Maanni hunduma isaa dubbatu maatte soolan. Tole Najjoo. Dhugaa Waaqayyo ana malee namni beeku hin jiru. Anaaf intala tokko bichaa beeku. Ikkoo biyyi ishee Najjoodha. Najee si haa balleessu maal godhatta biyyi? Najjoo immoo eenyudha? Kan inni irraanfadhe faa natti himtu. Sinoosti natti maameeshi. Baasaa warra Najjoo eenyudha? Isicha kameettaa yoon isaa kan kee duraa sanam. Kan kee duraa laale. Talba. Maal kan koo duraati? Maal kan koo duraati? Isaati janajjantu tokko ettaate. Lakki ani janajjaneen. Oh, sasanat. Moo no. Inni san keessa. Inni si jammara akkamitti hin yaadamu inni koo soolan inni isa warra. Yaadamu. Ah, beetta si nama muudii isaa laaltee barta bara. Inni akkamii haa namichi yoon? Inni no isaan maanni soleeti alaalatti hin bartu nama waa caanii. Tilmaamu maanan sitti nama koo. Sagaafichaa sana afaan ta'u siin jedhemma. Nan beeka alaalumatti nan beeka nan bare bakka. Intala qalloo bareeddu tokko Wayyoo, isheetti ija ishee keessa ilaaluu sodaata. Sole ishee ija ishee keessa ilaaluu sodaatta intala qalloo bareeddu dhalli. Eessa? Isheen amma jechaartu isheedha. Na bira dhuftee beetti? Jirti si bira. Qalloo bareeddu. Dhugaa waaqaan hin beeku. Achuma si biratti. Okay, innoo isheen jenne silaa odhiisi bakka qawwee ishee isa birattu jedhe innoo. Noo ishee miti ishee. Eessa na bira jira moo yoon inni ati jettu kun? Ishee piroosesii eeggachaa jirtu eessi bira. Baay'isoo atiyyuu janajjanteetta. Isa dha moo? Janajjeentan teettaan haala. Isoo atu yaalteetta maata kama Maal ayyaane soolee? Abrii siin qotamtu baratee yoon. No. Maalan qoradha noo Amma beekaanii. ila jaartii koo ishee kana namni beekuu danda'u gaafuma gaa'ila kooti anyways. Lammata akkuma TikTok irratti inni sun inni nani gadhiise really maayo. So baay'isoo TikTok kanas dhiisettee isheen amma jala murte taanaan nan hiisa waan isheen hiisine. Ogaa'e. Na dhugaa rabbi. Kun amansiisuudha. Garaa nyaachaa jiraan hin dhiisinaan jetti laatee girboree haala Fiilmii hojjetaa abbichi soolan. Fiilmii afaan Oromoo hojjetaa? Eh? Fiilmii afaan Oromoo hojjetaa? Yoonii ko maal godhaa amma ila ani jaallachuu koo qofa akkasin naa beektani malee akkasin naa tilmaamtan hin barbaadu siniin eeyyamu sinii gale. Ay, an nama sana siitaaf siin ila soolan maafan siin jedhe beektaan? Akkanaa ta'ummaa ila anatu hundooma anatu anatu Isa duraa sole. Eh? Isa gaaficha waa'ee isaa haasofne isa Aannu. intiniidhaan ka'u. Maaloo? Maqaan isaa kaadhaan ka'u. Siin ta'u Yoonii kuni siin jedhamta. jenne no sitti muuf fakkeenya si fudhachuuf siin ta'u kuni sole dhiisii kana kanadha itti adeemi ilaali garuu nama akkasii siin ta'u sedhee sitti himeen turre an tilmaamaa nan sitti hima. Nama amma taattaatan bannaataachuu dhiisaa. Aannan ayinesi bilbilte? Lakkii haadha koo. Ayinee bilbilii. Si dhoksite bakka. Saara jira. Ati bilbilii Aannan messenger jette argite. Giruuppii qabu yooni sadiitti. Yooni. Koo yoonii naan. I love you guys dhugaa waaqa. Nama 333 hunda keessanuu isinii jaalladha. Soolan eenyuun fuudha laata? Baay'isee mataa bowwuu isinitti ta'ee jira. Inuma bartu. Jalatti eenyu haadha ishee barsiise yoonii si jalaa fudhachuuf tokkodha. Ma isa dhiirri kamuu dubartiin irraan fudhattu narraa yoo nan. No, jara deebi'uuf hin barsiisin nama tokkos jamar kan kee kanuma keetti bakka baranii dhiisanii marsii godhu. Si ijoollittiin kun giruuppii qabu yooni sadiitti jechuu isa sana malee. Yaa maal isaa? Yoo ayine seesisaa mee ayine yoonii fi soolee maal qabna isaan malee muktirree baala qaba dhugaa waaqa. Gashaa bakka. Hiddanii immoo poostiin godhinaa TikTok irratti hin naante. Argitee miti argitee. Giruupitti Wal babbade. Giruuppii sadan keessanii keessa nu gashaa. Wal babbade. Yoonii duwwaa. No, sooretti si jamar messengeran fayyadamtu anatu aannaniidhaaf wayii kaa'ee messengeran dhimma. Baadee afuuftu. Innaa yoonii koo akkasidha. Baaratti sooretti messengeran fayyadamtu Tole, ani sooretti garuu nama qabda. sii ta'u siin taane nan beeka bakka laalee jira miti nama. Isa kana namni naa fila. Eenyudha haadha kee caalana haati kee siin taatu tu jedhe nama hin dhageenye. Dhugaa. Bakka loggomee si qabeera jechuudha akkuma soorettii qabeetti. An sooretti qabaamu kana hin beekamu. Hin beekamudha isooleenii maaltu hin beekamu taati. Gaa isa abbaa manaa koo sinitti agarsiisu footoo isaa. እና ብቻ Ay bakka Qoy mee qoy soolan hin gaafadha. Soolan jaalala si qabee. Obboleettiin keessan biddeen toshaarti shi guys. Qoy maal aannalee qoy giftii baadraa waaqaa qoy. Qabee miti ittiin taphataara malee soore. Jaalala qoy maal Maal si jaalala ta'ee beekta. Na qabee deemu kunoo nageenya wanta ni chaawalee. TikTokii dhiisuu fedha. Qoy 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 maal yoo di gooftuma koo qoy soolee. Awurliyoo jaalala si qabee bichuu kanaa yaada. Himadhu Een rabbi jedhiga. Waaqa. Maasha ani nama nu Akka namni jiraatu namaaf carraa kennati. Waaqaa miti obbo Feete sootti amman si amana namni biraallee si amanuu danda'a. Maaliif? Kakatteetti himteennaa mucaan kun galtee xiloof gootiiniin. Maaliif nan amantu soora? Sin amanu kaa bakka aja sin amanneef. Ni kule jabaadhu. Garaa ol kukkuttoodhaan narraa. Soola narra mana kee machaa jira fakkaata inni mana kee dhufu kun. Mistira. Ayinee mucaa tokko faana teessi yooni. Maarreesuma hiikuleedhaan jabaadhu nan jechaaru maalodha. Harri pirogiraamii garaa wal kutoodhaan narraa. Achi galagalee taa yaabbee ba'ee buchoo. Taayi. Hiikaan of ajjeeste bakka hiikaa qabaa malee dhugaa waaqayyo. Haala bishaacha keessa buusuun. Hiikaan maaloodha? Ati maalti si gashee hiikaan maaloodhaan jettu ati ayineedha moo? Maaloodha. Waan ayineen baattudha baattamoo? Ayinee keessa jirtamoo? Akka miidhamuun barbaadu kaan obbolaadha isaan homaa yoo olii miti. Hiikuu? Laalee obbolaadhaa. Hakka. Naannoo ayineen biyyaa jiramoo ayine? Biyyaa jira yuura. Maanni Maal pooticha dhufeeraan keessa? hin dhufe kan koos. Eessa dhaqamaa isheen barattee waan jaalladhaa turte isheen. Hin dhufe koos itti haadha koo. Yaada wala hin jedhe. Eessaa dhufa inni? Horeetti ni adda dawwalamoo ni buute ammas? Guys, soolan aannan sobe biraazarii kodha baay'ee kuna guutuu isaa. Waliin fakkaattan. Dhugaa obboleessa koodha. Aannan jalqaba. Xinnoon tura dhee nan sodaadhe maal fakka ta'e hin beeku. Sodaata. Nama sodaatti jiraattas. Nama baay'ee sodaatti maarree tidaarii Moo achi hiikaan jaallatteeti? Dhuguma hiikaa jaallatteeti jettaa. No, ጌታን አይደለም jechuun. Isa isheen keessaan ijaartu diigama aannan Mee mucaa kanas ta'e ayine. Politikaa akkuma. Eh? Lammaan osoo Waan politikaa ammas beeksifadhaa akkuma koo beeksifadhaa ta'a. Ati maa ariifattee beeksifattee aannan? Fakkii nan barbaachisu. Beektuun ibsa. Sirrii miti waan akkasii dhugaa Waaqayyo. Beeku ta'innaa hin beeku. Kiristoosiin jarjariin. Lakki brother koodha. Eessa jira amman? Biyya? Dambi Doolloo. Guys, soola hundi keessan yooni hiikaa ayinee annanii hundi keessan nagaan bula. Bareedduu koo haasofna kuni. Dargaggeessa Dambi Doollooti. Ijoollee shamarraniif xaaranidha. Nagaan bula. Haasaa dhawwee dhugaa rabbii mucaa. Maarree. Oduu jaallattu. Biddeen 5 giraam biddeen kottaa nyaadhaa. Guys, maalin godhe beektu maafin kee beektu footoo akkasii. Aannanii ati moo? Beektee moo? Emmee qabxiin keeyyuu laalla meesti. Maa ijaan baafataa? Hin baasu. Okay. Maayidaa mana koo eenyudhaan akkas godhe yooni? Maanni yooniin? Yooniin gastii kee kamitti mana hajii godha? Yooni edha. Waliin xaxee kee yooni edha kun. Yooni. Yesuus Kiristoos hangaafii natti ta'e waaqni biyya lafaa kanaa maaloo yaa Waaqayyo gooftaa na baase. Ati na Ishee baasi guddisuu abbaa. tolee. Si guddisneerra kunoo. Hin tuttuqiin mana kana yooni chittooftitti. Chittooftitti yooman tuttuqee? Isaa biddeenicha kana gurguru. Sana Baasi gaa viidiyoon nutti agarsiisan intalaa buddeen kee ija qabamoo jetti godhachaa nyaannu. Waaqa kanaan irraa baasa reefu itti naqee. Yeena toshitu si ilaaluuf toshi. Yaa biyya lafaa Yaa jireenya lagaa galiidha. Maal si godhe jireenyi laga galiilaa? Yaaddoodha mutee. Horiitti duruma jirtee moo buutee deebite?